Ofitti dhihoon sidha. Keessoo keessa keessaa namummaa namaaf murteessaa hadhaa'aa jiruuf mi'eessaa gammadanii jiraachuuf mallisaa eessatti argama eessa maddisaa tasgabbeessuu fi qalbii baaddisaa ofirraa qolachuuf summii gaddisiisaa eessaa burqaa umni haamileessaa Hin barbaadin lafa jala, biyya keessas ta'u ala, fagoos ta'u balbala, qalbiin maaf si waallala, hamaan maaf si sakaala, ceephon maaf si waxala, mataan maaf lafa si laala, maaf of sobda uffattee baala, boorun sobaa maaf carii kee faala, dhugaa ofitti himi isatu caala. Of simi Of himi, of himami, of hubadhu, of simadhu, of fudhadhu, of qabaadhu, of qabadhu, of ol kaawwadhu, of qoradhu, of qaradhu, of mararfadhu, of dhaggeeffadhu, of dorgomadhu, of mo'adhu. Ofii keen of hin dibin cilee, ilaalcha keen of hin buusin qilee, ta'uu hin fedhin akka ekelee, suma keessa humni haamilee, muka hunda hin yaabin akka qamalee. Kaayyoo uumamteef argadhu jiraadhu malee. Akkasiin ol jetta haamilee qabaatta ni bayyanatta uumaa kee barta uumama hubatta dhugaatti jiraatta hiika jireenyaa argatta du'arraa baqatta waan barbaachisuuf of laatta waan gaarii jaalatta ofitti mijatta namas ni hawwatta ga'ee kee raawwatta. Bara jireenyaa quufta, kaachoo kee xumurta, dulloomtee boqotta, godoo kee jijjiirratta, bakka dhuftetti deebitee galta. Galatoomaa. Abarraa Damiseeti.